Yaa Rabbi, namni sa'aa kana keessa viidiyoo kana argaa jiru, yaa arhamar raahimiin, waan rakkina jedhameen hadha booda walla jalaan agarsiisin. Waan gammachuudha jedhe tokko inni barbaadaa jiru bira na jalaan dabarsin. Rabbi, wala fuudhamu bakka ol fuudhamee na wallaalu, kanuma gaara ga'ee mul'ate qofa ofa argu. Guddattee kee qofa namni haa argu. Guddina booda isaa xiqqeenyi hin jirre Rabbi si haa guddisu. Kabajamaa kabaja booda isaa xiqqeenyi hin jirre Rabbiin isin haa kabaju. Argadhaa argatiinsa booda isaa dhabuun hin jirre Rabbi isin haa kennu. Rabbiin ulaa dhukkubaa hunda si isinirraa haa qollofu. Ulaa aafiyaadhaa isinii banee keessa gad isin dhiisee, aafiyaa guutuudhaan, qabeenya guutuudhaan, gammachuudhaan umurii keessan Rabbii haa tursiisu. Ibaadaan akka nama bishaan dhuguutti isinii haa laafu. Qur'aana qara'uun isinii haa laafu. Salaata halkanii ka guyyaa salaatuun isinii haa laafu. Sooma waajibaa sunnaa soomuun isinii haa laafu. Riskii bareedaa kan bakka inni bahee hin beekamne, ka lakkoofsa hin qabne, ka guyyaa qiyaamaa immoo irraan gaafatamne Rabbiin isin haa badhaasu. Yaa arhamar raahimiin. Duniyaa irratti ibaadaadhaan umurii keessan haa dheeressu. Gaafa galli keessan ga'e khatimii Rabbi isin haa tolchu. Gaafa qabirittii keessa galtan qabrii keessan rawdan min riyaadil janna Rabbi isin haa taasisu.